Akkam jirtu hordoftoota kiyya baay'een keessa waa'ee ija kiyya na gaafattanii qoricha isin gaafadhee ture sirii iji kiyya akkanatti ol je'een ilaalu asiif achillee ilaalu dhugaa dubbachuuf torbee lamaaf akkas baay'ee takka na okkubaa ture hundi keessan qoricha adda addaa natti hin ta'etu amma garuu galata rabbii homaa hin jedhu akka tokko keessaa iji kiyya inni gara mirgaa kuni baay'ee baqa akkana jeesinitti himuu hin danda'u hiitee faa baqa yeroo sana akka malee na okkubaa ture dhugaa dubbachuu fi hedduu takka galatooma qoricha adda addaa natti himaa turtanii akka argitan asitti immoo meeshaa miicuuf gadi yaasee mubaarak musammaa waan hojjettan hundi shamarri biyya arabaa gadi yaasaa dhoksiidha jedhe anis immoo guyyaa har'aa akkanatti gadi yaaseetuma jechuun yeroo hedduullee meeshaa osoo miicuu irratti haasa'an na beektanii garuu mubaarak dhuguma isaa jedhe yeroo baay'ee shamarri biyya arabaa waan hojjettu hin dhoksiti baay'een keenya hin dhoksina malee osoo waan hojjennu hundaa gadi baafne namni gara biyya arabaa hin dhufu dhugaa dubbachuuf akkasii isiniin jechuu barbaada hordoftoota fi kabajamtoota kiyya waa'ee irraa haasa'uuf waa'ee roozaati roozaan akkuma argitan ijoollee Ameerikaa fi ijoollee biyya arabaa jirtan isin galateeffatte jirti keessaafuu ijoollee gara Ameerikaa kana hedduu galateeffatte jirti ijoollee biyya arabaas yeroo hedduu isin galateeffatte dhugaa dubbachuuf maaliif baay'ee takka nu jaalatti dhugaa rabbi haa ta'uuti ijoollee Ameerikaa sirriitti galateeffatte maal akka isaan hin beekamu namni karaa nama gammachiisu karaa hedduudha karaa tokko bichaa miti namni kallattii tokko bichaa miti kan nama gammachiisu dhugaa dubbachuuf har'a fuula ishee gammachuu jira viidiyoo ishee viidiyoon sun waan har'a moo kaleessa gadhiifame ta'e hin beeku garuu argee jira yuutuubii kiyya namoonni gurgurattan jetti sa'aadaan achirratti argee jira haa ta'uuti baay'ee takka gammachuu qabdi dhugaa rabbiin gammachuu ishee itti hafuufsiisu jechuu barbaada maaliif roozaa kana dhugaa rabbii yeroo hedduu dhugaa rabbii isheenillee akka isin baay'ee jaalattan keessaaf hordoftoonni ishee baay'ee akka ishee jaalattu himtee jirti dhugaa dubbachuuf hedduu galatooma anillee asumaan isin galateeffachuu barbaada waa'ee ishee maaliif yuutuubii isheellee jajjabeessitanii laayikii gootanii fi ilaaltanii fi jechuun namni baqa hin jiraamire nama gammachiisuun kallattii tokko bichaa miti yuutuubii masana daawwachuun iyyuu waa tokko maaliif yuutuubii bashee yoo daawwattanii fi maallaqa kaffala waan ta'eef inni iyyuu waan guddaadha dirqama maallaqa kiisii ofii keessa baasanii namaa kennu osoo hin taane yuutuubii masana daawwachuun laayikii gochuu fi sheerii gochuuf iyyuu isheef waan guddaadha maaliif isumatu maallaqa fida waan ta'eef osoo oromoo walii galee yuutuubii kana sirriitti jajjabeesse galii guddaa irraa argachuu dandeessi jechuudha akkasii an dhugaa dubbachuuf hedduu takka irraa gammadee jira waan isheen gammaddeef isheellee baay'ee takka gammaddee jirti haa ta'uuti keessi ishee osuma yookaan gaddallee yoo qabaatte yookaas immoo rakkoon adda addaa ishee mudachuu danda'a rakkoon ishee ilma namaa kana hunda rakkootu mudata beekte garuu keessaafiyyuu namoonni tokko gaafa rakkoon tokko isaan irra ga'u akkuma rakkoon nama sanarra bichaa ga'etti iyyanii beektanii ifatan dhugaa rabbii ani maal akka ta'e hin beeku amma roozaa kana rakkoo yeroo hedduu na mudata qorumsa yeroo hedduu na mudata jette garuu akka kiyyatti an dhugaa dubbachuuf manaa godhaa malee roozaa kana baay'ee jaaladhallee baay'ee kabajallee osoo sammuu ishee tasgabbeessitee naaf gaariidha maaliif beektanii qorumsi namarra hin geenye isheerra hin geenye dhugaa rabbii jechuun ilma namaa kamillee inuma qorama baqa jireenya kee keessatti amma namoonni hordoftoonni illee namoonni miidiyaa kana hojjetanillee hundi keessan ilmi namaa kamuu namni qorumsa abeeru jira jedhee jedhu garuu okfateetuma keessa isaatti inni kaan yoo ol bahee dubbadhe namni maannaan jedhaa yoo rakkoo kiyya himadhe namni maannaan jedha jecha rakkoo isaa qabatee namoota baay'een rakkachaa jira jechuudha garuu namoonni tokko gaafuma rakkoon isaan mudatu akkuma rakkoon isaan bichaa mudatee tokkotti iyyan dhugaa rabbi ani fakkeenyaaf waggaa arfan darbe waggaa afurii akkas waggaa shannaaf fakkaate barahaa caalu hin du'e yeroo maa caalu hin du'e sana rakkoo cimaan na mudate dhugaa rabbisnitti haga ani maraadhee sammuu kiyya wallaalee haga qullaa kiyya of buusee deemutti gahe dhugaa rabbisnitti dhuguma rabbitti maseetti ilmi namaa nama amanu dhugaa rabbi namatti akkatti rakkoo kiyya haga har'aatti madheen beeku eenyumattillee obboleettii koottillee harmee koottillee madheen beeku anumaaf rabbi bichaatu beeka inna rakkoo akka malee na mudate baqa hin du'a jedhee baqa jechuun murtiiuma lubbuu kiyya irratti baqa lubbuma kiyya kanarratti tarkaanfii fudha haga jedheetuma baqa waa hedduu murteeffadhe kushinaa marabaa kana keessa taa'e haa ta'uuti addunyaa kanarra wanti nama mudanne jiru haga har'aatti
YouTube illee ergisiitii banee ijoollee faanallee wal baree hiriyoota illee godhee dhugaa rabbii isinitti hiriyoota kiyya kana faana haasoma normaalii haasaa malee rakkoo kiyya kabara sanaa isaanitti miti hiriyoota kiyyatti miti harmee kotti meen jiru agaatti dhugaa rabbii isinitti rakkoon na mudate sun osoo miidiyaa irratti bahee himadhee namaafillee barumsa ta'a anaafillee faayidaa guddaa qaba osoon hicciitii kana gadi falaffalee haasee waan na mudate dhugaa rabbii isinitti ma yuutuubiin kiyyallee akkanaa guddatu hin beeka oduu sana too gadi baasee haasee miidiyaa irratti illee too gadi of baasee waan akkana tokko lama naasee waan bara sana na mudate yuutuubiin kiyyallee akkanaa guddatu hin beeka ofii kiyyallee guddatu hin beeka garuu ilma namaa kana waanummaa hin mudannetu hin jiru jireenya kee keessatti qorumsi waanuma jirudha bakka dhugaa rabbii garuu ani waan galateeffadhu maali beektani agarraatti harka kiyya fayyaa ta'u ijji kiyya kuni fayyaa ta'u miilli kiyya kuni fayyaa ta'u nama ciiseen kadhanne sinii galee waa'ee maalitti sinii jedhee waa'ee roozaatti amma roozaani hin dhiphatti yeroo hedduu dhiphinaan dabarsiti jireenya ishee dhiphinaan dabarsiti kun immoo ta'uun qabu ishee bichaa miti rakkoon addunyaa kanarraa roozaa bichaa miti an dhugaa rabbii jechuun waggaa ibban jiraattu waan ta'eef addunyaa kanarraa kakaleessa dabarte yaaduu hin qabdu bakka dhugaa rabbii waan kaleessa darbe atama fakkeenyaaf kaleessa waa balleessita waan sana dabarte iyyaadi dhugaa rabbii isinitti waan kaleessa gootan namaaf maallaqa laatte haa ta'u namaaf wallolte haa ta'u waa kassarte haa ta'u waa bitteessi jalaa bade haa ta'u waan kaleessa darbe sana irra deebite iyyaadi maaliif beekta waan sun hin deebu abadan waan sun si hin deebu garuu sammuu keetu faana maraata ofii kee maraatta malee garuu waan takka waan sinitti muu qabu addunyaa kanarra wanti nuuf qaalii ta'e maali beektani namoonni tokko amma gaafa jireenya itti wadu gaafa waa tokko ta'an yaa rabbi addunyaa kanarra na kaasi yaa rabbi akkana na godhi yaa rabbi gaafa biyya arabaa tokko famaa jetti beektu gaafa biyya arabaa kanatti as qe'ee maalta lubbuu kee ta'eera ta'e maalta guyyaa du'a ilmi namaa kun waanuma haasa'uun beeku addunyaa kanatti harki kee fayyaa amma roozaan kuni harki ishee fayyaa miilli ishee fayyaa dhugaa rabbii galata rabbii harkiif miilli fayyaa mucittiin kun nama agaafa laxee jiraachuu danda'u osoo uma rakkoo waan adda addaa ishee mudateeyyuu maaliif siliin jedhe beektu of ibbisuun qabdu abar osoo uma yuutuubii kanan qabdu ta'eeyyuu osoo uma miidiyaan kun hin jiru ta'eeyyuu of ibbisuun qabdu maaliif ofiif jiraachuu qabdii jechuudha har'a isheen nama simintoo bukeessee agaafa laxee qoraan gurguree kasala gurguree jiraatu dhugaa rabbi har'a isinitti kasala gurguruun qoraan gurguruun waan kolfaa wayii isinitti fakkaachuu danda'a garuu akkamitti akka guddadhe sochiitti kiyya gadi isinii yaase ati nama kanaatii jettani dhugaa rabbi isinitti dhuguma rabbi icciitii ilmi namaa qabu ilmi namaa kamuu ka icciitii isaa okfatee taa'u gaafummaa waa xiqqoo isin mudatu gaafummaa waan guddaanis waan xiqqaanis isin mudatu haga lubbuu keessan kana darartanii maraattanii boossanii haga addunyaa kana galabbaxxanii hin gayina maaliif beektani ani yeroo tokko na caala namni roozaa kana jaalatu jira jedhee yaadu garuu gaafina ta'aan akkuma bakka rakkoon ishee bichaa ta'e lubbuu ishee kana hibbifti bakka dhugaa rabbi rakkoon nama hundaa bakka addunyaa kanarratti ilmi namaa qabu namni rakkoo qabna jiru mee namoonni an argina nadhe rakkoo narra ga'een beeku jedhanii koomentii jalatti naa barreessaa rakkooma waa jedhamuyyuu gidiraamu waa jedhamuyyuu aariimu waa jedhamuyyuu argeen beeku namni jettan ni jirtani addunyaa uma kanarra hin jiru ilmi namaa kamuu ciincaasa jira tokko marrimmaan namaa banamate marrimmaan ilma namaa kana bantee ilaalte abidda keessa boba'u agarta ilma namaa kamiyyuu osoo bantee ilaalte abbaa maqabeenyaallee too bantee ilaalte keessa isaa mootummaa biyya bushuu kanallee keessa isaa abidda boba'aa jechuudha kana